Rasaasni nutti baname. Nama 70 wajji ana. Nama 70 keessaa ana qofaatu behe. Hundi qabamanii cinaan miilaaf dhahamee, cinaan harkaa dhahamee, cinaa qabaniitti poolisiin biyya tanaa hiitee galchitee nama 70 keessaa anaatu behe. Ana akkamittiin bahee siistamaan hin beeku. Qabameetuma poolisatti of kennee gaafa mana hidhaa seenu makiinaa jala seene. Makiinaa jala seetuma gaafas qalloon ture ijoolleen ture sii galtee waggaa 12 jechuun fagoodha. Hedduun qalloo ture makiinaa jala seeneetumaan giri isaan jalaa badee giraaf isaan riyaaditti jechuudha. Huduuta biraa kara riyaa ijoollee na biraa fe'an ani masgiida duuba seene laal. Masgiida duuba dhokadhe hushura tokko jala dhokadhe gizee isaan Allahu akbar jaanee makriiba hidhatan. Fuuluma isaanii duraan naa jechuun cabsarree salaatan hin beeka. Fuuluma isaanii duraan dallaarraan tarkaanfadhee kutee osuma isaan harkanii kutee jechuudha. Baafadhe jalaa. Nama 70 keessaa nama qofaa baafate gaafa san keessatti ni yaadadha. Akkasitti Jarri kun akkasitti hidhamee jechuudha. Ee hundi akkasitti kuunis dhaamee kaanis ka mana hakimaa jira kaanis maal jee achi hidhamee bahee barri sun biyya galee jechuudha. Akkasii san booda son deemuu waa hedduudha gaa. Daraartuun hoo isin itti yeroo tan? Daraartuun nu dura baate gaafuma yamanii baatu rukkaaba keenya keessatti hin baane isiin nagumaan deeyte akkasitti osoon isaa araba san jalaa badee deemu arabtichi tokko hin dhufe. Arabtichi kun immoo nyaata re'eedhaa kana fe'ee deema. Inni re'ee qaba. Gise san hin jeen bilbila kana duraanuu bilbila warra as jiru katabadheetiin deemu kootarra guduunfadhee deema warra baadiyyaatis hime. Guduunfadheetiin deema afaan arabaa kanas hin beeku. Obboleessa kiyyatti naa bilbili jedhu qabe akkuma keenya namni gaggaarii natti fakkaate laa sii galte. Naa bilbili jette kan naan inni sinarraa afaame silkii garraani silkiin hin dalaydu. Kottu seeni naan jee makiinaa hin seenuun jeen obboleessa kiyyaan afaan Oromootiin. Sabaata goota lakkaa nama jabaa harkate inni. Akkasitti hin seenuun jee makiinaa tana. Dirqiin na qabe gana lakkisiin jeen afaan Oromootiin innis afaan Arabaatiin natti haasawaa. Garuu immoo ani hedduu shaaxira wanni ta'eef namni ofiin jechuullee gaarii hedduu shaaxira wanni ta'eef wanni deemuu naaf galee jira sii galte. Makiinaa amma haya jeetuman seenee makiinaa cufe. Dildila tokko jala na geesse. Ahaa dildila kana jalaa fi waan inni deemu waliin naa dhufte amma. Amma makiinallee qarabbiitii gaafa biyyi jiru makiinaa manaa tanaaf kanallee hin beeknu aziizumaa fi waan akka kaachamaallee kana qorra. Kaachamaallee kana qorra. Carraa makiinaa manaa qoruu san dhalkanne gaan kijibu. Akkasitti akkuma itti banuu wallaalee ulaa tana wallaa qarabbiiti. Akka itti banu wallaaleetiin osuma irra deemu akka bal'aa ulaan naa banamte beeyte. Qaalichi guddaadha garaan isaa guddaadha beektan jala fiiguu hin danda'u hulaa tan hoo gabbu'e malee cufachuu hin danda'u. Sammuun herreega kiyya dhaadheetuman hulaa banee banaa dhiisee fi dura fiige. Isin daayerii jedhanii warra suudii jiru suudii keessa jiru ni beeka daayer bakki lafti sanii daayer jaamti. Hulaa banee gisee banaa dhiisu namichi gaafa gagabbuutti an sa'aatiin harkadha daqiiqaan harkadhu sanitti fayyadamuu qaba. Osoon fiiguu ijoollee takkaa jira Tigreedha. An Oromoo teenyaa se'uu. Oromoodha isin jennaaniin waa jette ijoolleen Tigree tun haa Tigree ta'uu naa galte. እናንተ አማርኛ ታውቃላችሁ እንጂ እንካ akkuma beeku kanaan jennaan አሁን እናውቃለን ምናምን ጃ caccabsaatu waan isuman caccabsaa. Akkasitti yoona sooyyee yaa ነው እንጂ gurbaan tokko naa jira jennaaniin nyaata bitatanii deemuu jiran. Tigreen tun beektee wanni hin dhaban laa shurruxii tana hin dhaban takka marxoo hin dhabanii. Dafaniitu marxoo isaanii gad nakkaanii gaara na baasan. Tigreen tun farshoo achi keessa baaftii hashiisha jaan kana gurgurtii si galtee nam 50 olli ta'an warri gaara keessa jiru. Wallahi wayyaa qaanyee qaba gaafa sana Oromoo fi Tigreen gaara kana keessa wal qaqqaluu turte. Oromoo ta'uu yoo beekan nan dhiisan. Rakkadhe shari'aan islaamaatu gaa bakka rakkattetti beek gaa booyyee nyaachuun ni jirti si galtee amantillee yoo taate akkasumaami waa hedduu rakkaa jiru. አንቺ ምንድን ነሽ ናንቺ jennaan በእናቴ ኦሮሞ ነኝ በአባቴ አማራ ነው እንጂ እኔ rakkadhe rakkoon qaanyii hin qabdu. Akkasitti shawwadee ol marxoo xiyyeeffadheetiin ta'a fuudhanii mucaa Oromoo tokko na gurguran. Mucaan Arsiidhatti na gurguran. Mucaan na bitate meeqaan na bitate qarshii 500 suudii na bitate. Gatiin tun qaaliidha moo gaafa sanitti gatiin ta'e tun jidduudha moo akkami? Ani maallaquma Dhibba sana shan. beeku hin kijibu. Wallaahi hin kijibu. 500 na bitate. Mucayyoon Oromoon Oromoon beeku naan jaan Oromoodha jee itti himi naan jaan Amaara jee Oromoon sin feetu. Gisee mucaan na dubbisu ani fi fuura akkattuudhaa mi'a obboleessa kiyya Amaara jee itti himadhe. Amaara jee itti himadhe. Isaanis Amaara Oromoo jee naan jaani ani Oromoo argeeti. Uummatuma kana biraa na baasaan jeen. Isuma kan na wayya ka Oromoo teenya waan an godhu. Edaa mucummaan na bite kunuu dhimma biraatiif na bite. Laal dubartii ta'uun akka itti jabaattu laal. Dhoo isaan gaarii miti dhoo isaan gaarii miti dhimma biraatiif na bite. Isaan nam lama. Gizeen dhufan bashaasha garan nama seenaa taphattu kokkofaltuudha. Ijoollee marare hoggasuma bilbilee abbaa gurbaa dalaguuf biratti akkana akkanaa micoota akka deemuu na dhufee dalayduu ni feetanii jedhe halkanuma san. Fuudhee abbaa isaa abbaa inni dalaguu san bira na kaa'ee qarshii 1500tti dalagaa bira seene. Dooraala riyaala 550tti 1500 bira dalagaa seene. Baatii 4 dalagadhee achirraa riyaal dhufee jechuudha. Haala saniin biyya tana ga'e. Dhalaa jechuun foon bilchoodha. Nama iyyuu kajeela. Gaarii miti karaa deemuun. Carraa bareedaa si qunnamee carraa bareedaa ammas amala keetii wajjin ammas akkuma nasiibaattuu gaa rabbiin irra si dhaabe malee osoo gartee hamaan taane harka buutee waa hedduu si mudataa jechuu. Haalaan. Rabbiin kaan harkaa si baaseetu malee. Kanaaf dubartii ta'uun gartee addaan akkaan ulfaattuudha biyya godaansa seera alaa deemuu keessatti. Mee eega biyya Arabaa dhaqanoo wantooti nama mudatan fakkeenyaaf jireenya mana Arabaa keessatti ni beektaa ati jireenya mana Arabaa keessa warra bira jirtu kana wajjin walii galuu dhabuu jira qilleensaa wajjin walii dhabuu jira waan adda addaa jira nama qunnama. Haati manaatii fi abbaan manaatis akkuma jenne egaa dubartii waan taate jecha abbaa manaatii fi ilmaanii fi waa hedduu jira nama mudata. Wanni waan akkanaatti wajjin wal qabatee wanti nama mudatu mee akkamii hin ulfaatu? Biyya Arabaa jechuun nama lafee jabaatu, nama amala qabeessa. Biyya Arabaa jechuun wallaahi dhalaan biyya Arabaa jeeyina jechi jiru dhalaadha biyya Arabaatti xiqqaata. Jechi jeeyina jiru itti xiqqaata naas hin jee. Hedduu gad jettee waa meeqa dabarsite. Hedduun dubbatan kabajaa ifii eeguudhaaf malee waa hedduu jira kana mudatu. Kana keessa akka fakkeenyaatti keessi baasu hangaafan dura dhufu biyyatti humaan daleene humaan dalagu si galtee nama takka biddeena godhe godhuun hin beekaa nama dalluu'aa takka hoo gartee qananiituun ture. Intala boodaati anu. Walumaa galattu. Abbaan fedhe gaala nadheen an dalaysus honga biraa deeme malee biyyatti. Nama akkasiitiin ture. Nama koflaa tapha bakka akkanumatti akka fedhe jiraatu tokkoon ture. Gaafan dhufee achi taragi as taragi naan jaani anumaaf rabbi beeka akkanatti boo'e. Ijoollee yoo aganna itas ani itti gaafataman qaba natti hin fakkaanne. Isaan maa ganna qani ammaaf hin xaragafaan jechuu ture. Si galtee maaliif waan bilisummaa keessaa hin dhufe biyya tiyya irratti bilisaan. Si galtee bilisa namni biyya fi jiru gabraa miti. Osoo waan fedhe ta'e. Kanaafuu haala saniin biyya Arabaa keessa dhufe biyya Arabaa keessa maaltu jira kanaan jettee fi wantoota garaagaraa dubartii mudataa. Fakkeenyaaf maallaqa si dhorkachuu jira dalaydee. Ani waggaa 5 dura jechuudha dhiyeenyuma kana erguma afaan baree biyya wal fudhadhe booda ulaana cufanii baadii shan na dalaysiifatan. Kaarra na qollofanii. Ka abbaan kophuu zinaadhaaf na barbaadu. Ka ilmii zinaaf na barbaadu. Baatii 5 guutuu. Baatii 5 guutuu. Gizee nan gubbaarraa haati manaa waa naaf diraan jette ilmaa gannaariya. Anis rabbiin beeka alhamdulillah muslimaa. Waan san hin godhu alhamdulillah takkallee rabbiin kiyya dogoggora san keessa nan galchine. Rabbii kiyya irratti hirkadheetiin deema sii galte. Wallaahi laaziim haadha kiyya haadhaa fi abbaa kiyya tajaajiluuf obboleessan qabu an. Si galte rakkinaan na godhe. Kanaafuu rabbiin kiyya naa ta'e waan rabbiin kiyya keessa naa ta'e keessaaf guyya tokko rabbiin dogoggora akkasii san na oolcha na irraa na oolcha. Najaa na baasa rabbiin kiyya. Akkan keessa kiyyaan zinaa dalaguun beena nan feene na arkeetiin rabbii kiyya an zinaa dalaguun fadhu hedduun si jaaladha jeetiin rabbii kiyya sirriitti hirkadha jee dalagadha. Takkaa rabbiin kiyya immoo hedduu wanni akkana na mudatti takkaa haala mijataa keessatti illee rabbiin naan mijjeessine. Alhamdulillah kun ni'imaa rabbi sii ta'e irraa. Akkasitti.